Yooyyaa ashamaa akkam bultan daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo oolmaa bultiin badhaadha isiniin jecha odeeffannoo sa'aatii kana isin biraan gahuu fi argamne jirra. Jimaata muddee 25 bara 2020 magaalaa gudditti Minisootaa Seenpoolitti argamna. Odeeffannoo gaafa Afrikaa ka Itoophiyaa fi ka Oromiyaa fi akkasumas haala faffaca'insa dhukkuba koronaa vaayirasiitti wal qabatee odeeffannoo isin biraan geennu ammaan tanirraa kaasnee jalqabna. Warri sagantaa kana hordofuuf asitti argamtan hedduu isin galateeffannaa. Warri biraa immoo sagantaan kun akka namaan bahu yoo barbaadanii faffacaasaa qoqoodaa waliin nu gahaa isiniin jenna. Odeeffannoo kennaa kasaatii kana ka isinitti himuun jalqabnu haala Benishaangul Gumuz keessatti ajjecha uummata nagayaa irratti waan taatee fi akkasumas ejjannoo biltsiginaa Amaaraatii fi Abiniitii fi ejjannoo biltsiginaa Oromiyaatii fi dubbii mootummaa Itoophiyaa raasaa jirtu takka lama keessatti deemnee odeeffannoo isin biraan geenna. Haala waraanaa naannoo Tigraayittuu gaggeeffamaa jiru irraa odeeffannoo dabalataa qabna. Boordini filannoo Itoophiyaa sagantaa filannoo Itoophiyaa ka bara 2021 baasee jira. Sunilleerraa odeeffannoo gurguddootu jira. Kan cufaayyuu isin biraan geenna yoo isin kan daawwattan taate warri asitti argamtan hedduu galatoomaa isiniin jenna. Amma gara odeeffannoo isin biraan gahuutu itti fufna. Benishaangul Gumuz godina Matakkale aanaa Buleeni ganda Bequjii jedhamtu keessattuu ajjecha uummata nagayaa 100 olii gabaasuun kennan yaadatama. Akka maddeen warra Abin Amaaraattu nama 250 du'ee jedhamee ture. Amma immoo lakkoofsi gaddeebiin nama 207 ijjeefame hundinuu ka ijjeefame akka odeeffannoo warrattu dhalattoota naannoo Amaaraa yookaan ammoo Amaaraaf agoo tahuu danda'anii odeeffannoo jettu ka barreessaa jirani. Haa ta'uuti malee dhaabbileen mirgoota ilmaan namaatii fi falmaa jiranii warri ijjeefame warra saba adda addaa Shinaashaa, Agoo, Oromoo fi Amaarrii akka keessattuu argamu ka dubbatamaa jiru. Kana ka barreesse keessatti dhaabbanni tokkini dhaabbata mirgoota ilmaan namaatii fi falmatu Amnesty International akka tahee ka dubbatamaa jiru. Amma odeeffannoon Benishaangul irra dhufaa jirtu akka addeessutti warri Oromoo kadhumatan lakkoofsi isaanii hedduu tahuu mul'isaa jira. Odeeffannoo sun keessaa tokkini nama BBC'n dubbise ka ijoollee isaa 9 maatii isaa keessa ijoollee 9 fi haadha warraa jeequmsa kanaan irra ijjeefame nama tokko. Benishaangul Gumuz godina Matakkale aanaa Buleen keessattuu ajjecha gaggeeffame kanaan namni ijoollee 9 dhabe kunin maqaan isaa obbo Balaay Waaqjiraa jedhama. Balaay ijoollee isaa 9 qofa odoon taane haati warraa isalleen irraa ijjeefamte. Wanni Balaay haasahu ka haali rakkoon sun ittiin dhalatu akka malee golgoleessa. Balaay Waaqjiraa akka inni jedhutti gara sa'aatii 12 dhukaasii eegalame hirriba akkuma dammaqaniin maatiin isaanii marfamanii haleelan irratti gaggeeffame. Warri maatii isaa ijoolleen 9 fi haati warraa irraa ijjeefamanii akka inni dubbatutu. Ijoolleen ijjeefamanii kunini ijoolleen durbaa 5 akka ta'anii fi ijoolleen dhiiraa 4 akka ta'anii gadda guddaan guutame. Obbo Balaay Waaqjiraa dhalataan Oromoo kun akkasittuu BBC'tti hima. Akka odeeffannoon nama akka Balaay Waaqjiraatii fi odeeffannoo warra biraarra dhufaa jirtu agarsiistutti warri Oromoo ka ijjeefame jiru gadi hin dhiyaatu. Haa ta'uuti malee miidiyaan Habashaa haala kana warri ijjeefame Amaaraa bu'aa Oromummaati jechuudhaan siyaasaa fi dubbii faayidaa siyaasaa godhachuuf yookaan propagaandaa fi oolfachuu fi akka namni ijjeefame qoftinu Amaaraa tahee ka ijjeessis ammoo Oromoo akka tahee gatiin Oromummaa kana gatiin dhiphummaa kana gatiin maalii kana jechuudhaan oduu adda addaa hojjechaa sagantaa dhiyeessaa akka jiranii ka dhagame jiru. Daawwattoota keenya odeeffannoo keenya ka ajjecha Benishaangul Gumuz irrattu wantoota hagammaa jedhamaa jiruu fi dubbatamaa jiru isin biraan gahuun barbaachisaadha jennee waan yaadnu fi odeeffannoo kana isin biraan gahuu deemna. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo pirezidaantiin Itoophiyaa Adde Sahalee Warq Zawudee ajjecha Benishaangul Gumuz irratti gaggeeffame ilaalchistee dubbattee jirti. Ammallee dubbachuu barbaada.
ajjeechanii uummata nagayaa jechuun nama gaddisiisa jettee barreessa jirti. Aadde Saalee Warqa Zawudee yookaan ammoo Aayyoo Sarara Diimtuu jedhamti. Kanaan dura gaafa jechuun deeggartooti Jawaar Mohammadi uummata Amaaraa ijjeessan jettee gabbaate. Kan caalobsuu hin dandeenyu sararri diimaan sararamee jira jettee gabbaate dubbatte. Ayyoon turini har'a ammoo Amaarii Benishaangul Gumuzii keessatti dhumate jennaani gabbaatee iyyaa jirti. Iyyuun ishii rakkoo miti. Gaafa garuu badiin adda addaa saba adda addaa gubbaatti godhamu. Gaafa ummati Gumuzii 500 ijjeefame boolli tokkottuu awwaalamu. Gaafa ummati Tigraahii akka baalaa harcaa'u gaafa jechuun rakkoon daangaa Somaalii, daangaa Affarii uummattoota kibbaa lubbuu namaa galaafatte. Ayyoon sarara diimaatu hin jirtu ammoo gaafa Amaarii du'ee jedhame isiilleen warra boo'ee boochisu warra imimmaan kijibaa harcaasu imimmaan siyaasaa keessa nama tokko ta'uun dubbatama. Isii qofaa miti Abiy Ahmedii ka jedhamu innis diraamaa warra kanaa boo'uutii fi boo'ichi warra oowwisuu kan hin boo'ee boochise gadda isattu dhagame ibsatee waraana gara Benishaangul Gumuziitti bobbaasne jira jechuudhaani. Waraani jechuun warra badii dhaqqabse irrattu tarkaanfii fudhatee nama 42 ijjeessee jira jechuun isaa ni yaadatama. Karaa biraatiin ammoo ajjeechaa Benishaangul Gumuziitti gaggeeffame kana bu'aa siyaasatii fi oolfachuun waan jiru tokko warri Amaaraa dhimma kana irrattu maal jechaa jirani kaa jedhu mee gaggabaabsine haa dubbannuti. Ajjeechanii Amaaraa ka bakka adda addaa ta'uu danda'u ka fala argatu yookaan ammoo ka deebii argatu yoo heerii ammaan tana jiru jijjiirame yookaan ammoo diigame federeeshiniin kun diigamte jechuudhaani hayyoonni Amaaraa dubbatan jechuudhaani miidiyaan Amaaraa dhiyeessa jira. Karaa biraatiin ammoo ajjeechanii Amaaraa ka Benishaangul Gumuzii keessattuu gaggeeffame yoo lafti Amaaraa irraa fudhatame. Persentiin 45 lafa Benishaangul lafa Amaaraati. Goojjamii fi deebi'ee qofa kafala argata jechuudhaani gorsaanii pirezidaantii mootummaa naannoo Amaaraa ka seeraa dubbatee jira. Rakkoon Benishaangul Gumuzii keessattuu ammaan tan dhalatte kunin kafala argattu yoo naannoon Benishaangul jedhamtu diigamte qofa jechuudhaani hoogganaan isaatii ka duraanii daayirektarii isaatii fi deeggaraan Abiy Ahmediitii fi Gimboo 7 Arbanyooch Gimbaarii ka ammaan tan ammoo deeggaraa Baaldaraasiitii fi Izeemaa kan ta'e obbo Abbebe Galaa dubbatee jira. Abbebe Galaa akka inni jedhutti Benishaangul Gumuziin ajjeechaa uummata Amaaraa dhaabuuf diigamuu qabdi. Diigamuu qabdi Benishaangul Gumuzii. Warri bira warri Amaaraa ammoo lafti Benishaangul Gumuzii lafa Amaaraa jechaa jiranii dubbii ristii Amaaraa deebisu daangaa Amaaraa kabachiisuti. Warri bira ammoo kaayyoo siyaasa irraa buufachuu fi heerii jijjiiramuu qaba. Ajjeechaa kan dhaabsisuu fi naannoleen ammaan tan jirtu diigamuu qabdi odeeffannoo jedhan jechaa jiran. Aktivistoonni Amaaraa biroo maal jedhan? Aktivistoonni Amaaraa biroo ajjeechaa Amaaraatii fi itti gaafataman Abiy Ahmediiti. Abiy Ahmed biyya bulchuu hoogganuu hin dandeenye aangoo gad haa dhiisuu jechaa jiran. Warra akkas jire keessa hoogganaa Abinii duraanii Dassaaleny Caanneeti. Dr. Dassaaleny Caannee Abiy ajjeechaa Amaaraa dhaabuu hin dandeenye, Abiy biyya tasgabbeessuu hin dandeenye, Abiy nama teessoo muummicha ministeeraatii fi gahumsa qabu miti aangoo gad dhiisuu qaba jedhee barreesse karaa miidiyaa hawaasummaatiin. Warri bira ka Amaaraa maal jedhan? Warri bira ka Amaaraa illee waan kanaan wal fakkaatu hedduu jechaa jiran. Warri garii ajjeechaan Amaaraa bakka adda addaatti gaggeeffamaa jiru ka dhaabbatu yoo aangoo mootummaa federaalirraa Abiy Ahmed dhidhimsine aangoo kana to'annee maddii rakkoo Itoophiyaa keessattuu maddii ajjeechaa Amaaraa yeroo ammaan tana siyaasa Oromummaa irra dhufaa jira. Mootummaa federaalii dhuunfachuun ajjeechaa Amaaraa dhaabuu fi barbaachisaadha jechuudhaan akkasittuu yaada dhiyeessaa jiranii yaadii ittuma fufee yaadni dhiyaachaa jira. Warri Amaaraa bira maal jedhanii? Deebiin ajjeechaa fi kennamu ajjeechadha. Warra nu ijjeesse kana federaaliin seeraa kabachiisu nagaa buusu jechuun qabnu seerii humna kennani warra bara dhagaa warra bara xiyya kana adabuudhaan dhagaattuu deebisuu qabna barbadeessuu qabna jechaa jirani. Warra akkas jedhe sun keessaa tokko dubbii himaa waajjira kominikeeshinii mootummaa naannoo Amaaraa duraanii obbo Asammany Asreesiti. Filannoon nu qabnu lama. Warri kun warri nu balleessuu deemu yookaan teenne badu yookaan warri kana balleessuudha. Teenne baduun hin taanu warri kan kaane balleessuu qabna jechuudhaan gocha duguugaa sanyii lallabee jira. Aktivistoonni naannoo Amaaraa
waraan kana akkasittuu lallabaa yeroo ammaan tana Benishaangul Gumuz keessatti tarkaanfii fudhatamu naannoo Benishaangul Gumuz akka diigamtu gaafachaa jiran. Warri Benishaangul Gumuz maal jedhan? Warri Benishaangul Gumuz aktiivist akka Nelson Naasir faati ajjeechanii Benishaangul Gumuz keessattuu ta'e itti yaadamee karoorfamee heera kanaa fi seera kana diigsisuu fi propagaandaa irraa buufachuu fi kan godhame jedhanii dubbatanii jiranii ajjeecha kanaaf itti gaafataman nan biraati miti. Muummicha ministeeraa biyya bulchuu fi dandeettii fi ga'umsi hin qabne Abiy Ahmed jechuudhaan balaaleffatee jira. Abiy Ahmed ajjeecha kan qofa osoo hin taane warra Gumuziitii fi Bartaatii fi sabaaf sablammii naannoo kan keessa jiraatan kan ilaalchi bilchiginaa hin deeggarre hiisisuu fi sagantaa jedhee qopheesse. Sagantaa qopheesse kanatti maanguddoodhaan bahaa dubbadanii maanguddoo dhugaa dubbatti akkuma afaantii Abiyyi Benishaangul Gumuzii keessaa baaten warra kan hundaayyuu man hidhaattu naqsiisee jira jechuudhaan dubbatanii jiran. Aktivistiin Benishaangul kabira maal jedhe? Naannoo kanatti waraanii gaggeeffamaa jiruu fi ajjeechaan jedhamu kun hunduriyyuu naannoo Benishaangul diiguu fi federeeshinii diiguu fi warri kanaan durattu akka nafxanyaatti nu gabroomsee akka garbichaatti nu gurgurata shaanqillaa nuun jedha. Har'allee gaddeebi'ee lafaa kenna barbaada nu balleessuu fi fedhii isaanii ibsachaa jiran jechuudhaan dubbachaa jiran. Aktivistoonni Oromoo amaarii qumaarii siyaasatii fi uummata isaa lubbuu qabsiisee ittiin qoosaa jira dubbii jedhu kanaan durattu Andargaachoo Tsiggee jedha gaddu Andargaachoo jedhan irra deebi'anii ammaan tanallee badiini siyaasaa warra amaaraa uummata amaaraa nagayaa lubbuu kaffalchiisa jira. Benishaangul Gumuziitu namni du'u ammoo sabaa fi sablammii hedduuf keessaa qaba. Namni hunduun hin malle bulchiinsi Abiyyi dandeettii biyya sun ceesisuu hogganuu hin qabu jecha barreessaa jirani. Karaa bilchiginnaatiin maaltu jedhame? Karaa bilchiginnaatiin ulee nafxanyoota kan hundaafuu deebisee obbo Taayyee Danda'aati. Taayyee Danda'a warri Abiyyi aangoo gad haa dhiisuu jedhu warri jechuun Abiyyi mastigoo jedhu afaan Amaaraatiin barreessu ergamtoota juntaa wayyaanee jechuudhaan dubbata jira. Abiy Ahmed goota Nishaanin nagayaa silaa isaa malu junta Tigraahii barbadeessuudhaan jechuudhaan eegi dubbattu warri Abiy Ahmed aangoo gad haa dhiisuu jedhe. Hoggana jechuun Abin Dassaalany Caannee hoggana duraanii ta'uu isaati odoo maqaa hin dhayinu. Namni kun inni Abiy Ahmed gootummaa isaa hubachuu fi ergamtuu qalbii fi sammuu hin qabne jedhe akkasitti arrabsa jira. Warri kanan ammoo hambaa yookaan ammoo haftee humna Hewwahaatii yookaan ammoo juntaa Sigibgibii Tigraay keessa Abiy Ahmed barbadeessa jechuudhaan akkasittuu karaa feesbuukiitiin himata jira. Warri soddaa ammaan tan afaan gosa tokkootiin walitti deebi'uudhaan dubbachuudhaan Abiy Ahmed biyya Itoophiyaa ceesisuu hin dandeenye aangoo gad haa dhiisuu jecha akka jiranii ka dhagahame jiru. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoo keenya kan isin biraan gageenyu gaggabaabsaa isin biraan gahuu deemna. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo biyya alattuu kan dhaabate Ethiopian Diaspora Trust Fund EDTF kan jedhamu. Doolaarii takka lammii tokkoof jedhamee kan walittuu qabamuu jalqabe gargaarsi daayaasporaa Itoophiyaa daayireektarii yookaan immoo hogganaanii dhaabasanii Profeesar Almaariyaam Gabramaariyaam jedhama yookaan Almaariyaam maqaan isaa gabaabatu aangoo gadhiisee jira. Almaariyaam warra Abiy Ahmedittu hin gammanne keessaa tokko ta'uu isaati. Almaariyaam kun biyya Kaalifoorniyaa gorsaa seeraa yoo taate EDTF yookaan Ethiopian Diaspora Trust Fund qofa osoo hin taane gorsaa seeraa ka Abiy Ahmed ta'ee tajaajiluun beekama falma mootummaa Hewwahaat irratti guddoo dhiyeessaa ture. Abiy Ahmed eegee dhufeen dubattuu kaadiree Abiy Ahmed ta'uudhaan wangala badhaadhina Abiy Ahmed sun warra lallabaa turee fi Abiy Ahmed deeggaraa ture. Almaariyaam nama jibbiinsa hamaa karaa miidiyaa hawaasummaatiin ummata Oromootii fi bifa adda addaatiin ibsaa barreessaa ture. Namni tokko waan takka hin jenneeni barreeffama obbo Taadiyes Taantuu Oromoon jechuun qarooma waan takka hin qabu Amaarattu nama godhe silaadoo Amaara dhufu baate Oromoon qulla deema. Oromoon dagna qabachuu iyyuu hin beeku. Oromoon waanuma seeraa fi seera jedhamne bineensirraa addaa miti kaa jedhee kan akkasitti dhugaa warra kanattu himi jedhee viidiyoo san hundaayyuu karaa miidiyaa hawaasummaatiin viidiyoo jibbiinsa uummata Oromoo akka Oromootti maqaa balleessu hundaayyuu miidiyaa hawaasaa irratti barreessuudhaan ilaalcha farra qabsoo Oromummaa yookaan sabboonummaa Oromummaa bir darbee uummata Oromoo bal'aa seenaa maqaa xureessuu fi tuffachiisu barreessaa ture. Namni kun inni ammaan tana adeemsa Abiy Ahmed kanattu gammachuu hin qabu. Abiy Oromoo hidhaa fi Jawaar hidhaa fi Baqqalaa Garbaatii fi akkasumas tarkaanfii adda addaa kan warra naftanyoota gammachiisu godhullee
ammaan tanatti mootummaa isarraa gammachuu hin qabu bakka kanaan dura ittiin nabeettanii EDTF Ethiopian Diaspora Trust Fund hin jiru achiin qubana hin qabaatina jedhee karaa Feesbuukiitii fi Tiwiiteriitiin barreessa jira. Sababii an bakki kanirra deemee fi maal akka tahe dhiyoo kanattu isinii barreessa na eegadha jedhe jira. Manni nafxanyootaa ka Abiy Ahmedii walittu ijaaree amma kuno mana gogaa harreerra ijaarame waraabessi yuusee jennaan gargarii faffaca'uu jijjiguu jalqabe jira. Warri soddaa dhiibbaa adda addaa Abiy Ahmed irratti godhaa akka jiranii kadhagame warri soddaa isaa hedduutu aangoo gadhiisaa jiranii kun hundinuyyuu ka ta'ee fi Abiy Ahmed nama Oromoo ofirra dhiibsisanii Lammaa fi Jawaarii Hacaaluu nyaachisiisanii Abiy Ahmed ammaan tana hadiyyoo qofaattu hafee argannee jirra waan jedhuufi malachuu fi akka tahee ka dubbatamaa jiru odeeffannoon kenna kan isin biraan gayaa jirru akkuma itti fufettu jira. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoo kenna jidduun isanii dhiyeessa haala hidhamtoota siyaasaa dagachuu hin qabnu duuli jechuun Jawaar Mohammedii fi dhimmi warra akka xiyyeeffannaa argatu godhamu ammallee itti fufee jira. Firii Jawaar Mohammedii waan jettuuti gootanii bareeda jechuun asumaan dubbachuu barbaanna. Odeeffannoon kenna ka sa'aatii kana ka isin biraan gayaa jirru akkuma itti fufettu jira. Odeeffannoo Suudaanii irraa dhuftellee ka waraana Suudaaniitii fi Itoophiyaatiif akkasumas odeeffannoo Misrii fi Suudaanillee waan isin biraan gahuu deemnutu jira. Suniin durattume odeeffannoo takka lama gaggabaabduu isin biraan haa geennu. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanitti dhimma gargaarsa ijoolluma irratti hojjate UNICEF yeroo jalqabaati fi gargaarsi magaalaa Daanshaatiin bahee jira. Magaalli Daanshaa kunin godinoota lixa Tigraay keessattuu kan argaman keessa magaalaa tokko bakka kanattu waraana guddaattu geggeeffame daangaa Amaaraa gubbaa ka jirtu lafa Amaarii walqaa'essa gade jedhee falmatu keessa gargaarsi achiin bahee jira. Gargaarsi amma achiin bahee kunin uummata miiliyoonii 2.3 ijoollee Tigraay miiliyoonii 2.3 gargaarsa dhaqqabsuu keessatti jechuun tattaaffii nu goonu keessa isa jechuun akka fakkeenyattu kaa'ee jechuudhaan dubbatee jira. Dhaabbanni kunin mootummaan Itoophiyaa gargaarsi namooma akka bakka adda adda dhaqqabu haala nu hamijeessitu yookaan immoo danquu hadiisuti uummata nagaatii fi eegumsa haa godhu jechuudhaan UNICEF barreessa jira. UNICEF kanaan duratti waraana naannoo Tigraayitti geggeeffamaa jiru. Gargaarsaa fi mootummaan hayyamaa kennu jirullee ilmaan naannoo Tigraay keessa qubatanii daa'imman miiliyoonii 2.3 fi gargaarsa dhiyeessuun rakkisaadha jedhee ibsi baasuu gabaasuun kenna ni yaadatama. Tigraay bakka adda addaa keessatti waraansi itti fufee jira. Wal waraansi kun miidhaa dhaqqabsaa jira jechuudhaan dubbatamaa jira. Warri Tigraay akka jedhamutti daangalee naannoo Tigraay gara Eertiraatiin jirtu keessatti akka malee waraanni gurguddaan geggeeffamaa jira. Waraan kan geggeessaa jiru humna riphee lolaa TPLF fi humna Eertiraa akka ta'e ka dubbatamaa jiru. Ummati naannoo kanallee uummata waraana Eertiraa irratti tarkaanfii fudhachaa jira jechuudhaan dubbatamaa jira. Waraanni Eertiraa manirra deeme namijeessa sakatta'iinsa godhaa jiraachuutu dhagamaa jira. Waraanni Eertiraa ka uummata naannoo Tigraay kakaabatii fi lixa kan sababiin aarsee fi saamicha gurguddaa qabeenya Tigraay irratti dhaqqabsaa jiruun akka ta'e ka dubbatamaa jiru. Waraanni naannoo Tigraayitu geggeeffamee uummata nagayaa hin miine miidhaa tokkollee hin dhaqqabsine ijoolleen tokkolleen yookaan ijoolleen dubartii tokkolleen gara Suudaanitti namni baqate hin jiru jechuudhaan Abiy Ahmed paarlaamaa Itoophiyaa keessa taa'ee sobuun isaa yookaan ammoo kijibuun isaa ni yaadatama. Abiy Ahmed qofa odoo hin taane gorsaan Abiy Ahmed Zaadig Abrahaam ka jedhamu itti gaafatamaan dhimma dimookiraasummaa Itoophiyaalleen odeeffannoo gosuma kana fakkaattu takka dubbachuun isaa waraanni Tigraay uummata nagayaa akka hin fixinee fi namni ijoollee ta'e yookaan dubartii ta'e gara Suudaanitti akka hin baqaatin dubbatee jira. Haa ta'u malee bulchiinsi mootummaa naannoo Tigraay haaraawni waraanni naannoo Tigraayitti godhame keessattuu waraanni magaalaa Meqelee to'achuu fi geggeeffamee uummata nagayaa irratti miidhaa dhaqqabse uummati nagayaa dhumate jechuudhaan dubbatee jira. Kana ka dubbatanii hoogganaa mootummaa naannoo Tigraay haarawaa ka dhimma fayyaa akka hoogganuuf muudame Dr. Faasikaa Amdee Sillaasee gaafii fi deebii sagalee Ameerikaa wajjin godhane. Dr. Faasikaa Amdee Sillaasee Faasikaa Amdee Sillaasee akka jettutti
isiin hojjattu hospitaala Ayiderii akka taate ka dubbatu. Waraanii Itoophiyaa yeroo magaalaa Meqalee qabachuu fi waraana guddaa dhukaasa guddaa geggeessetti namni miidhamee du'e hospitaala referaalii Ayiderii keessatti nama yaaluu ishee dubbattee jirti. Hospitaali kan keessattuu namni yaalamee namni du'u qofa osoo hin taane hospitaalonni akka Wuquroo fi Addiigiraati guutuma guututtu saamamanii ammaan tana duwwaa jechuudhaani Dr. Faasikaa Amde Sillaasee dubbattee jirti. Dr. Faasikaa Amde Sillaasee ka hoggantuu waajjira yookaan immoo biiroo fayyaa Tigraahii ammaan tana taatee muudamte kunini gaaffii fi deebii VOA wajjin dubbatteen akka jettetti haleellanii waraana kunini miidhaa gurguddoo uummataa fi akkasumas bakka tajaajila fayyaa kennan irratti dhaqqabsee jira jechuudhaani dubbattee jirti. Akka isiin jettetti guyyaa tarkaanfiin magaalaa Tigraay irratti fudhatame magaalaa Tigraay guddittii irratti yookaan Meqalee irratti fudhatame namni hedduun kamadaa'ee fi kadu'ee gara hospitaala ishii sunitti dhuftee yaalii argachuudha dubbattee jirti. Odeeffannoo kana bal'ina eegii barbaadan jechuun addis istaandardii qabatee VOA gubbaatullee jira achitti dhaga'uu dandeettanii walumaa galatti akka ishiin jette hospitaali kanatti nami miidhamee hedduu akka ture nama jechuun madaahee doktoritti nama madaahee naannoo kanattuu yaalamee nama 40 yaaluu fi akkasumas namni 20 ka haleellaa waraanatiin du'e dead upon arrival ka du'e reeffi isaanii hospitaala dhufee akka arge ka dubbatu Dr. Faasikaa akka jedhutti Abiy Ahmed Tigraay keessattuu namni hinduune hin dhumanne odeeffannoon jettu odeeffannoo geejibaa akka taate asumaan akka hubatamu. Boordini filannoo Itoophiyaa ka bara 2020tti geggeeffamu bara 2021 jedhu geggeeffamu sagantaa filannoo qopheessa jira. Akka boordini filannoo Itoophiyaa qopheessatti filannoon Itoophiyaa kunini ka geggeeffamu ammajjii 6 bara 2021 yoo ta'u torbaan tokkoon dubattu ammajjii 12 bara 2021 filannoon magaalaa Dirre Dhaawwatii fi yookaan bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi magaalaa Dirre Dhaawwaa akka geggeeffamu deemu boordini filannoo Itoophiyaa ibsa baasanii ka dubbate. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo boordini filannoo Itoophiyaa wayita jechuun hidhamtoonni siyaasaa hedduun mana hidhaa jiran kanattu filannoo kana geggeessaa jira. Hidhamuun kun dhimma seeraati nuun ilaalu jechuudhaan dubbatee jira. Boordini filannoo Itoophiyaa akka geggeessu dhiifama naa godhaa irra deebi'a waxabajjii 5 bara 2021 yookaan ammoo akka herrega lakkoofsa Itoophiyaatti caamsa 28 bara 2013 yoo taate bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi magaalaa Dirre Dhaawwaa keessatti filannoon ka geggeeffamu torbaan tokkoon dubattu ammajjii waxabajjii jedhe dura amma jedhu waxabajjii 12 kaan waxabajjii 5 kaan waxabajjii 12 bara 2021 akka geggeeffamu ka hubatamee jiru. Boordini filannoo Itoophiyaa filannoo kana ka geggeessu bakka hidhamtoonni siyaasaa akka Jawaar Mohammad faati mana hidhaa jiranitti dhimmi kun nu ilaalu dhimma siyaasaa jechuudhaan dubbii himtuun boordii filannoo Itoophiyaa Adde Soliyaana Shimallis dhiyoo kana miidiyaa mootummaa irratti dubbachuun ishee ni yaadatama. Filannoo qophii godhuu kenna dubbatuun deemnu adeemsi filannoo geggeessu akkuma karoorfamettu itti fufaa jettee dubbachuun ishee dhagayamee jira. Qophiin filannoo inumayyuu dhibbantaa harka 90 olii xumuramee jira jechuudhaan dubbattee jirti. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo boordini filannoo Itoophiyaa paartilee siyaasaa 26 olii ulaagaalee boordini filannoo gaafatu guutuu warra dadhabanii haquu isa gabaasni ture sun keessa warri of eeggannoo irra jiranii kaagamma ulaagaa hin guutatin paartii naannoo Somaalii keessatti dhageetti guddaa qabu adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaaden ONLF ta'uutu himaa jira.
ONLF waan isirraa eegamu kana hin guutanne jechuun aktivistoota Somaalee aarsee jira. Dhaabbilee siyaasaa Oromoo keessaa kan wantoota irra eegamu guutate filannoo kanaaf dhiyaate paartii 4 qofa Biltsiginnaa Oromiyaa, ABO, KFO fi Sochii Bilisummaa Oromiyaa paartii jedhamu akka ta'e kadhagamu kagadafanii hayyamaa fi wantoota guutamuu qaban guutachuu dadhabanii akka haqamanii ka dubbatamaa jiru. Paartiin warra gara ilaalcha Itoophiyaa qabu ka Abiy Ahmeditti dorgomuu danda'an paartii Lidatu Ayyaaloo faalleen haqamuun isaa gabaafamee jira. Odeeffannoon kenna ka isin biraanii gayaa jiru akkuma itti fufatu jira. Daawwattoota kenna jaallatamoo fi kabajamoo waan Suudaaniitii fi Itoophiyaa ilaalchisnee amma odeeffannoo takka lama gurrisan buusnee achiin dubbatu gara odeeffannoo addunyaa deemnee gara balballoomii sagantaa qopheeffannee isin biraanii gahuu deemna. Suudaanii fi Itoophiyaan dhimmi walitti gaarreeffachuu isaanii ammallee furtuu hin arganne. Mootummaan Abiy Ahmed Suudaanii fi Itoophiyaa humna walitti naquu barbaadutu jira. Hariiroon Itoophiyaa fi Suudaan akka malee gadhiyoo jechuudhaani wanti ammaan tan daangaa irratti ta'uutu jiru biyyoota lamaanii fi uummata biyyoota lamaanii jidduutti shakkii uumaa jechuudhaani karaa Tiwiiteriitii fi Feesbuukiitiin dhaamsa afaan Arabaatiin barreessanii akkasii jedhee dubbatee jira. Haa ta'uuti malee mootummaan Suudaanii ta'uu hin taane miidiyaan Suudaanii deebii kenneen Abiyyi afaan mi'aayee gochaan nu weerara jechuudhaani dubbiin Abiyyi kunin lafa daangaa Suudaanii yookaan hin tararamne taate hiika akka hin qabne dubbatanii jiranii dhimmi waan biraati miti. Afaan mi'aawu yookaan ammoo dubbii dippiloomaasii fakkeessa osoo hin goone daangaa Itoophiyaatii fi Suudaanii taraaranii addaan baasu jechuudhaani akkasittu barreessa jiran. Suudaanii karaa biraatiin ammoo sirbii faaruun waraanaatii fi qophiin waraanaa akkuma itti fufettu jira fakkaata. Har'a ammoo agarsiisii waraanaa bifa guddaa taheen Suudaan keessattuu gaggeeffamaa oole. Suudaanii guyyaa waraanaa gaggeessite guyyaan bilisummaa Suudaanii ka Riippaabilikii dhufaa jira. Sunni sababa tolfachuudhaani rakkoolee adda addaa ka Suudaan keessaa jiranii rakkoo garaa daangaa Itoophiyaa waliin qabduu fi akkasumas yeroo ammaan kana dhaabbileen mootummoota gamtoomanii naga eegsiftu Suudaan Daarfur keessatti bobbaasee Suudaan keessa baasuu ilaalchisuudhaani waraanii Suudaanii gahumsaa fi dandeettii akka inni qabu agarsiisuu fi katahee jedhamee jira. Leenjii fi shaakala dhukaasa qawwee kan waraanii Suudaanii godhe kana yeroo jalqabaati fi Sudanese Rapid Support Force humni jedhamu kan naannoo jechuun Janjaawidii keessatti balaa guddaa dhaqqabse kan ammaan tana jechuun gara daangaa Itoophiyaa kanarra itti bobbahee jedhame kan Jeneraal Muhammad Hamdaan Dagaaloo hogganu yookaan ammoo Hammiti Dagaaloo hogganu innilleen keessattuu hirmaate jechuudhaan miidiyaaleen Suudaanii gabaasaa jiranii. Agarsiisii waraanaa kunini agarsiisa akka malee guddaa waraanii Suudaanii gahumsaa fi dandeettii guddaa qabu mul'isa jechuudhaani keessattuu yeroon kunini yeroo Itoophiyaa fi Suudaanii fi Misiriin dhimma hidha guddicha laga Abbayyaa keessatti rakkoo keessanii Itoophiyaan wal waraansa walii keessatti waraansi sunini gara daangaa Suudaaniittu dhufaa jiruttu shaakalli godhame jechuudhaani dubbatamee jira. Waraanii Suudaanii humna Itoophiyaa kalafa solda Suudaan dhiyoo kan qabatte deeffachuu fi carraaqee yaalii yeroo lama fashaleessee humna Itoophiyaa kana ofirra dhiibee duubattu deebise jechuudhaani dubbachaa jiranii. Warri mootummaa naannoo Amaaraa yoo Suudaan lafa kennaa hin deebisne humnaan qabanna jechuudhaani yookaan humnaan deeffanne jechuudhaan dubbachaa jiranii. Suudaan lafti Itoophiyaa akka qabadden jiru daangaa kiyyaa kabachiisaa jira. Inumaayyuu daangaa kiyyarra kiiloomeetirii 9 fagaadhee argama. Itoophiyaan lafa san deebiste lafa daangaa taraaruu qabna jechuudhaani akkasittu dubbachaa jirti. Odeeffannoon kenna ka isin biraanii gayaa jirru akkuma itti fufettu jira. Dhaabbanni mirgoota baqattoota fi falmuu takkini akka jedhetti haalii baqattoota Itoophiyaa keessa jiranii ka Eertiraa guddoo yaaddessa jechuudhaan dubbatee jira. Kaampilee baqattoota 4 Tigraay keessa jiran keessatti waraanii Eertiraa yeroo ammaan tana baqattoota hedduu ukkaamsaa jira. Eertiraan achi keessatti bobbahu saatalaayitiin Ameerikaatii fi maddeen dippiloomaasiitii fi akkasumas maatiin baqattoota ka Awurooppaa fi Ameerikaa jiranii fi baqattoonni naannoo Tigraayitti baqatan irra hubatamee jira. Eertiraa tarkaanfii ishii badii kana dhaabsisuu danda'uu qaban jechuudhaan dubbatamee jira. Eertiraan waraana Itoophiyaa fi Suudaan waliin godhaa jiran keessattus Itoophiyaa bira dhaabbattee lolaa jirti jechuudhaan mootummaan Misirii himachaa jira. Mootummaan Misirii yoo Eertiraan gochisii kanarra ka hin deebine taate dippiloomaatiisii ka ariituu fi
mootummaa Misrii mootummaa Suudaan biraa kan dhaabbatu ta'uu dubbatee jira. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kan isin biraan gaggayaa jirru akkanuma fakkaata. Amma immoo yeroo gabaabduu fi odeeffannoo takka lama ka haala addunyaa isin biraan gahuu deemna. Guyyaan har'aa kun kabaja warra amantii kiristaanaa hordofuu fi guyyaa kabaja ayyaana dhaloota Kiristoos yookaan ammoo guyyaa dhaloota ayyaana Nabii Iisaati. Guyyaan kun gammachuu guddaan ayyaana kiristaanaa kan kabajamu keessa ayyaana tokko. Bara har'aa kana sababa dhukkuba koronaa vaayirasii irraa kan ka'e ayyaanni kun akka barbaadamutti hin kabajamne. Ayyaan kana bakka akka malee inni itti kabajamu keessa bakka teessoo pooppii yookaan ammoo phaaphaasii guddicha kaatolikii kan taate magaalaa Vaatikaan keessatti kabajii ayyaan kana yeroo ammaan tana uummata xiqqaadhaan Pooppiin dhaamsisa gammachuu man keessaa uummataa fi afaan adda addaatiin akka inni dabarsetu kan dubbatamaa jiru. Dhukkubni koronaa vaayirasii kun yeroo sanyiin koronaa vaayirasii adda addaa mul'achaa jirtutti yeroo sanyiin dhukkuba koronaa vaayirasii adda addaa mul'achaa jirtutti ayyaanni kirismaasii kun kabajame jechuudhani. Ayyaana kirismaasii bara kana irratti dhukkubni koronaa vaayirasii gaaddisa hama akka godhe addunyaan kun dhukkuba kanallee wal lolaa. Ammaan tana ayyaana barbaachisaa amantii kiristaanaa kan dhaloota Yesuus Kiristoos yookaan ammoo Yesuus Kiristoos akkasittuu akka kabajaa jirtu kan dubbatamaa jiru. Karaa kanaanii Ameerikaa keessatti dhukkubni koronaa vaayirasii kun himaltoota hedduu adeemsa karaa dedeemuurraan hambisne jechuudhaan dubbatamaa jira. Dhukkuba koronaa vaayirasii kana dedeemuun hin barbaachisu namni walitti dhufee sagantaa waliin kabajachuun gaarii miti jedhamee gorfamaa jira. Walirraa adda addummaa eeguun kittibaatattu bahee jiranii of dagachuun hin barbaachisu. Maaskii funyaanii godhachuunis barbaachisaa akka ta'e kan dubbatamaa jiru. Kutaa Kaalifoorniyaa yeroo jalqabaatii fi uummata miiliyoonii 2 olii kan dhukkuba koronaa vaayirasii qabu irratti mul'atee jira jedhamee mata duree oduu ta'ee jira. Kaalifoorniyaan kun bakka namni ayyaana kirismaasii akkaan itti kabaju keessa biyya takka namni jechuun kalee bakka koronaa vaayirasiin itti ilaalamu keessattuu ilaalamaa oolee. Sababii isa maal jennaan warri koronaa vaayirasii hin qabne paartii sagantaa adeemsatee fi sagantaa kabaja ayyaana waggaatii fi kirismaasii kana walitti argamuuf walitti dhufuuf akka ta'e kan dubbatamaa jiru. Kittibaatii fudhatanii dhukkuba koronaa vaayirasii hin qaban jechuun koronaa irraa bilisa ta'uu fi wabii miti kanaafuu of eeggadha jechuudhaan mootummaan Ameerikaa dhaamsa adda addaa dabarsee jira. Biyya Filippinsi biyya kiristaanummaan keessattuu akka malee cimaa biyya amantiin kaatolikii keessattuu hordofamtu keessaa tokko. Filippinsi kanaan duratti kolonii Ispeenii turte. Biyyi kana kiristaanii amantii guyyaa dhalootaa Kiristoosii kan akka malee kabajanii pirezidaantiin biyya suni Eduardo Duterte kiristaanii bara kana ayyaana kirismaasii bifa koronaa vaayirasii irraa bilisa ta'een kabajaa jedhee dubbata jira. Haa ta'uuti malee yeroo ammaan tana biyyittii kunin koronaa vaayirasiin akka malee weeraramaa jirti jechuudhaan maddeen adda addaa gabaasaa jiranii. Koronaa vaayirasiin yeroo ammaan tana sanyiin isaa adda addaa dhalachaa hayyoota addunyaa kana raasaa jiraachuu isaatu dhagamaa jira. Yeroo kanatti tallaalliin dhukkuba koronaa vaayirasii haarawni argame jedhamee odeeffamaa jiraatullee sanyiin haarawni dhalachaa jiraachuun isaa ammoo rakkoo kana akka hammeessuu danda'u kan dubbatamaa jiru. Warra tallaallii argate keessa warshaaleen Ameerikaa 2 warshaa Modernaatii fi Pfizer akka argamanii kan dubbachaa jirani. Chaayinaanis tallaallii isii hojiirra oolchite jirti. Tallaalliin Chaayinaa biyya hiyyeeyyii hedduu fi bilisaan dhiyeessuu fi Chaayinaan waadaa akka seentatti dubbataa jira. Haa ta'uuti malee Chaayinaan dhukkuba kana dhossuu ishiirra kan kaate tallaalliin isiilleen qormaata haalli isin ittiin goote qulqullinni isalleen hagame tokko amansiisa gaafiin jedhu akka malee kaya dubbatama akka jiru ka dhagayamaa jiru. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo Ingilizii sanyii koronaa vaayirasii haarawaa eegee argatte dubattu biyyoonni addunyaa gara Ingilizattuu himala godhanii dhaabanii turanii amma Faransaay fi Ingilizii waliigaltee godhuudhaan warri koronaa vaayirasii irraa bilisa ta'e biyyoota lamaan jidduu akka deemuu danda'an waliigalanii jirani. Mootummaan Ameerikaatii fi mootummaan Ingilizallee waliigaltee dhaqqabanii namni koronaa vaayirasii irraa bilisa ta'e biyya Ameerikaa akka dhufuu danda'u mootummaan Ameerikaa dubbatee jira. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo gamtaan Awurooppaatii fi Ingilizii waliigaltee nagada irra dhaqqabanii jiranii. Gamtaan Awurooppaa keessa referendamii Brexitiin kabaate Ingilizii gamtaa Awurooppaa wajjin waliigaltee dadhabuudhaan no Brexit deal yookaan ammoo gamtaa kan waliigaltee malee keessa baatee gaagaminsa guddaa
nagadaa yookaan immoo daldala gamtaa Awurooppaatii fi Ingilizarraa fiduu danda'a sodaa jedhutu jira. Ammaan tana waliigallee jirra. Kunin uummata Ingilizaatii fi kennaa guddaa bara haarawaatii fi ayyaana Kirismaas jechuudhani muummeen ministeera biyya suni Booris Joonsen dubbatee jira. Ingilizii daangaa ofii qurxummii ofii dinagdee ofii irrattu abbaa tahee jira. Ammallee nagadaa gamtaa Awurooppaa waliin godhu keessattu waan barbaadu argatee jira. Baga gammaddani jechuudhani dubbatee jira. Gamtaan Awurooppaas waan barbaadne arganne, Ingilizis waan barbaadne arganne jechuudhani gareen lachuu yeroo ammaan tana gammachuu guddaa ibsachaa jirani. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo biyya dhukkubni koronaa vaayirasii keessatti mul'ata guddoo hin jirre keessaa tokko Kooriyaa Kaabaati, Kibbaatii fi Jaapaanii biyyoota kan keessallee koronaa vaayirasiin akka malee mul'achaa akka jiru ka dhagayamee jiru. Odeeffannoon keenya ka isin biraanii gayaa jirru kakkanuma fakkaata. Odeeffannoo biraatiin ammoo haleellaa misaayilota ka Israa'el Siiriyaa irratti bantee humni ittisa qilleensa Siiriyaa samii irratti hedduu isa hojii ala godhe jechuudhani mootummaan Sooriyaa dubbatee jira. Qabeenya mana jireenya Michael Jackson Neverland ka jedhamu doolaarii miiliyoonii 28 gurguramee jira. Lafti kunin bal'inni isaa hektaarii 1,000 fi 100 yookaan ammoo ekerii 2,200 fi 700 akka tahee ka dubbatamee jiru. Manni kunin gatiin inni ittiin bitamee fi gatiin inni ittiin gurguramee wal hin madaalu jechuudhaan dubbatamaa jira. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo kunin odeeffannoo keenya ka addunyaa ka isin biraanii gayaa jirru. Mee amma jechuun waanuma biyya Itoophiyaa kan naannoo Beenishaangul Gumuzii haala yeroo kanaatii fi wantoota gaafa Afrikaa keessatti deemaa jiran irrattu akka yaada isin kennattanii haala isin mijeessanii jira. Lakkoofsa bilbilaatiin nu bilbila yaada keessanii dhaamsa keessanii nu biraan gaya haala jechuun ammaan tana Itoophiyaa keessatti deemaa jiru ajjecha kakkanaa fi wantoota biraallee irratti jechuun yaada keessanii nu biraan gaya isiniin jenna. Telefoonii keenya jechuun isinii bannu deema daqiiqaa muraasan duubattu bana jiran fakkaata lakkoofsa ittiin bilbiltan sun isinii hamaxxansuuti. Yeroo ammaan tana mootummaan Abiy muddamsuu keessa jira. Yoo muddame hunda uummata Oromoo kijibuun mootummaa Abiy waan baratamee jiru. Kijibi isaanii kan ittiin kijiban keessa Oromiyaa keessatti manneen barumsaa akkasii ijaaraa jirra. Manneen barumsaa eebbifamaa jiranii bakka manni barumsaa ijaaramee jiru. Misoomii akkasii dhufaa jira. Investimentiin biiliyoonii akkasii dhufaa jira. Jinniin akkas tahaa jira. Oromiyaan barumsi gadaa jalqabne jirra. Waan kijiba sanan mallee itti deebi'anii jiranii. Oromiyaan wantoota tahuu qabdu, wantoota godhamuu qabdu gaafii Oromoo ka bu'uura Oromoon gaafate odoo hin deebisnu Abiy Ahmed gaafii sun deebisuu fedhiillee hin qabu. Bulchiinsa gaafii sun deebisuufillee dandeettii waan qabullee hin fakkaatu. Garuu uummata Oromoo miskiin kana waan ittiin sobanii ajandaa adda addaa bocaa jiranii. Oromiyaa jechuun warraaqsa dinagdeetiin badhaadhina guddaa uumna jedhamee piroojeektiin sun gar tokkoonuu hin deemne gara tokkoonuu hin baane ammoo ammallee uummata sobuudhaa fi baalee handhuura turizimii Itoophiyaatti deebisna akkas goona takka hin taane kanaan dura jechuun Harargee nagad ishii to'attee bun ishii to'attee jimaa ishii to'attee Harargeen jechuun waan rabbisii kennirrattu abbaa tahuu deemti jedhamee barreeffamee ture. Ziqaya magariisa Harargeen qabdu kan warqi magariisa jimaa ishii to'attee deemee deemama. Ammaan tan ammoo adeemsan qabatama wani nu garru wani dhagamaa jiru mootummaan Abiy Ahmed Harargee akka barbaade akka yaadamettu jechuun dureessa yookaan ammoo dureetti godhanii magaalaa Wadaahii Las Vegas yookaan ammoo New York Itoophiyaa godhuu dhiisati hiyyoomsutu jiranii biilii elektiriikii uummati kaffalachuu hin dandeenye irratti uummata irratti buusuudhaanii akkasumas hidhaa fi ajjeechaa fi uummata nagadaa ala godhanii uummata kasaarsa akka jiranii ka dubbatamaa jiru. Karaa biraatiin ammoo godina Baalee keessatti Baalee fakkeenya turizimii Itoophiyaa handhuura turizimii goonaa jedhamee dubbatamaa jiratullee
Uummanni Baalee lakkoofsa akka malee guddaatiin kanaan dura bifa hidhameen beekneen mana hidhaa dargaggeessi akka jiru kadhagamaa jiru keessattuu dargaggeessi godina Baalee bahaa kaagin dhiirii akka malee mana hidhaa jira. Ammaan tanaayyuu ummati daangaa irraa buqqa'ee ka Somaalii irraa dhufanii ka abdiilee suni bakka jireenyattuu deebi'anii ijaaramanii qubatanii hin jirani manneen barumsa dhiyeessuuf hin jirani. Maallaqni maqaa warraatiin guurame biiliyoonii tokko oliisan biiliyoon tokkoo fi tuqaa shanii oliisan achi buutee isaa namni beeku hin jiru maallaqni sun miiliyoonii 800 oli OPDO'n lafaan seenti ittiin gallixxe nyaattee balleessitee uummati hagammaa dararamaa jira. Garuu Baalee fakkeenya turizimii Itoophiyaatii fi fakkeenya badhaadhina goonaa jirti. Ajandaa kijiba tokko amittiin dhuftee jirti. Karaa biraatiin ammoo ijoollee Oromoo yuunivarsiitii keessaa ari'aa barachuu dhowwaa. Yuunivarsiitiilee ciccimtuu Itoophiyaan qaqqabdu kan akka Finfinnee, Yuunivarsiitii Adaamaa, Haramaayaa, Yuunivarsiitii gurguddoo biitii kun ittiin beekamtu akka Jimmaattu Ramaduu Dhiisaa, Yuunivarsiitiilee maqaan qaqqabne kan beekamne naannoo Amaaraatii fi naannoolee biraattu ergaa. Oromiyaa keessatti ammoo qulqullina barumsaa dabaluu fi kooleejiin haayiskuulii akkasii ijaarree maalii ijaarree jechaa jiran. Garuu gaafii barattoonni Oromoo kan yuunivarsiitii ajjeechaa nurraa dhaabaa barumsa qulqulluu akkuma argannu yuunivarsiitii akka Finfinnee fa'aa akka Adaamaa fa'aattu nu ramada didaa jiran. OPDO'n faalla amma muddamte hidhamtoota siyaasaa gad hiiknee maal goonee jinni goonee sheexan goonee jinni goonee jechaa jirani. Kan ammoo OPDO'n gaafa muddamtu kaadiree warra ergamsa kan ishiin bobbaasutu jira. Kaadiree OPDO warra ergamsa kan ishiin bobbaasutu jira. Warri kun ergamsa Abiy Ahmed fudhate waan Abiy Ahmed haasa'u malee Oromoo fi warra fala yookaan ammoo mala dhahuu danda'anii warra rakkoo Oromoo furuu hin dandeenye. Ergamtoonni sun jechuun gariin isaanii warra biyya alaarraa galee gariin isaanii warra jechuun hojii warra jechuun mootummaa biyyi dhaadessuu qofa. Nama ammaanta mootummaa Abiy akka malee dhaadessuu keessa xawwalwallummaa siyaasatiin nama bakka guddaa dorgoma hin qabne Leencoo Lataa fa'aatu keessatti argama. Leencoo Lataa yeroo ammaan tana hidhaan warra hidhame ajandaa warra akka hin dhiifamnee fi ummati Oromoo akka mootummaa Abiy Ahmed duuba hiriire Abiy Ahmed malee fayyisaan biraatii fi mootummaa Itoophiyaatii fi Oromoo ceesisaa hin jirre akka ta'e dubbata. Rakkoon Itoophiyaa hundeen guddaan nafxanyummaa jala jira garuu mootiin nafxanya Abiy taahuu hin dubbatu Leencoon kunniin. Abiy ammoo ummati Oromoo isaa hin hubanne jedhee dubbachaa jira. Rakkoon gurguddaan siyaasaa Itoophiyaa ummati Oromoo Abiy hubachuu dhabuudha. Oromiyaa tasgabbeessuu Abiy fi qabna achiin dubbatu. Itoophiyaan hin tasgabboofti. Abiy akka madda tasgabbiitti dhiyeessee jira. Mata dureen hidhamtoota siyaasaa akka mata duree hin taane obbo Leencoon kun godhaa jira. Obbo Leencoon Jawaar Mohammad Faatii gaafa jechuun Abiy Ahmed siidaa Minilikii dhaabeessan gaafii fi deebii Jawaar Mohammad ajjeesisuu fi kaa'e sun isa gaafii fi deebii jechuun Jawaar Mohammad LTV gubbaattu godhe. Gaafa warri Minilikii faarsan ancubbuu Minilikii haasa'uu fi dirqama qaba gaafa jedhan yaadii sussun. Gaafii fi deebiin sun Jawaar Mohammad eegii aanolee deemen dubattu kaga'e ta'e. Aanolee akka deemanii ka yaada dhiyeesse Jawaarii wajjin fiigee ijoollee kan hundamaan tuksise obbo Leencoo Lataa kana ka ammaan tana ummati Oromoo Abiy hin hubanne jedhee haasa'u kan. Yaadadha gaafii fi deebii Jawaar Mohammadii gaafii fi deebii marara guddinaatiif Leencoo Lataa waa'ee nafxanyaatiif seenaa Itoophiyaa OMN irratti yeroo san dhiyeessan. San cuftu diraamaa ture jechuu haala ammaan tana hubachaa jirruun. Leencoo Lataa mootummaan kun mootummaa Oromooti uummanni Abiy hin hubanne jechuudhaan ammallee propoogaandaa oofaa jira. Warra gos kanattu jira. Maddi rakkoo nafxanyummaa jedhanii mataan nafxanyaa ammoo Abiy tahuu isaanii wanni isaan dubbatan hin jiran. Warra kanattu Abiy ammaan tanallee ilmaan soddaa warri soddaa itti kahee Abiy bir dhaabbatanii Abiy mootummaa Oromooti Abiy bir dhaabanna Abiy akkas goona Abiy warri halkanii guyyaa dubbatu warra kana. Warra xawwalwaallee ejjannoo siyaasaa hin qabne warra aflammii billa lamaa sadii nyaatu. Kan akka Leencoo kana. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoo keenya kan isin biraanii gayaa jirru akkuma itti fuufnettu jira.
odeeffannoo isin biraan gayaa jiru akkuma itti fufnettu jirra. Biltsiginnaan Benishangul biltsiginnaa Amaaraa wajjin akka hojjetu gaafii biltsiginnaa Amaaraa akka deebisu ibsi baasee jira. Kun jechuun maal akka ta'e hin beekamu. Garuu gaafiin Amaaraa yeroo ammaan tana jechuun ajjecha Amaaraa dhaabuu osoo hin taane Benishangul deeksisu restii lafa warra ka Benishangul irraa qabatte Matakkal deebisisuu akka tahee ifaa fi ifattuu ibsamaa jira. Mootummaan Itoophiyaatii fi Suudaan wal waraansa deemuun hin oolle ittuma jiranii. Waraanni kun sabaa fi sablammii fi uummata Itoophiyaa waan ilaalu hin jiru. Lafa Suudaan ka warri Amaaraa irra qubatu restii Amaaraa deebisuu kunillee kanallee sabaa fi sablammiin akka beekuu qabu dubbatamaa jira. Yeroo ammaan tana gaafii Afrikaa garamitti deemaa jira. Gaafiin jettu bifa cimtuu taheen kayaa jirti. Gaafii kanaaniin gaafii Afrikaa nagayaa dhabaa diigamaa akka inni jiru ka dubbatamaa jiru. Hariiroon Itoophiyaatii fi Suudaan hammaatee jira. Hariiroon Itoophiyaatii fi Suudaan hammaachuu qofa osoo hin taane hariiroon Keenyaatii fi Soomaaliyaallee hammaachaa jira. Hariiroon Soomaaliyaatii fi Somaalilaandillee ka duraanii caala hammaachaa jira. Somaalilaandii fi Jabuutiin hariiroo uummachuun Jabuutii fi Soomaaliyaa jidduu hariiroo hammeessa jira. Lafi wal dhaba daangaa Jabuutii fi Eertiraa jidduu jirullee deebiin argannee hammaachaa akka jiru ka dhagama jiru. Abbaan irree Eertiraa Isaayyaas Afwerqii ammaan tana mootii of godhee ilaalaa jira. Mootii jechuun Abiyyi ilaalchisa hojiirra oolchaa jiru. Ammaan tana waraanni Tigraay keessatti gurguramaa jiru. Kunis waraana isaati. Ka Suudaanii wajjin lolaa jirus ka waraana banes Isaayyaasii kana. Isaayyaas madda rakkoo gaafa Afrikaa jechuudhaani hayyoonni dhimma gaafa Afrikaa qoratanii kan akka Profeesar Sheetil Tromvooliif kan akka Alex Duwaal faati irratti barreessaa jiranii. Miidiyaaleen addunyaas Isaayyaasii wanti inni baqattoota Eertiraa ka Tigraay keessa jiranii fi akkasumas Itoophiyaa keessa inni nagaa dhowwuu fi gaafa Afrikaatti jeequmsi inni uumu yaaddessa jechuudhaani dubbachaa jiranii. Mootummaan isaayyuu kerkeree jira. Ilkaan sochahee buqqaa'uun isaa hin oolu jedhamee dubbatamaa jira. Karaa biraatiif ammoo Itoophiyaa fi Suudaan gara wal waraansa hamaatu deemuu akka danda'an dubbatamaa jira. Warri soddaa Abiyyi garasitti oofaa jiranii. Karaa biraatiin ammoo Benishangul Gumuzii keessallee itti waraana bansiisanii jiranii. Mootummaan Itoophiyaa ammaan tanatti tasgabbaa'uu hin dandeenye. Mootummaan Itoophiyaa nagaa uumuu hin dandeenye. Ajjeechaan bakka hundattuu aadaa tahee jira. Kanaaf mootummaan Itoophiyaa rakkoolee walxaxuu Itoophiyaa kan furu eegii barbaade taate hidhamtoota siyaasaa dabaanii hidhaman hunda isaa gadhiisee marii waliin godhuu jalqabuu danda'uu qaba. Maddii rakkoo biyya kana Abbaa Irrummaadha. Maddii rakkoo biyya kana ka Abiy Ahmedillee carraaqee fashalaa irra jiru. Projektii Minilikii bakkaan gayuudha. Projektii Minilikii bakkaan hin geettu. Projektii Minilikii madda rakkooti. Projektii Minilikii kana bakkaan gahuu dhiisee Abiy warra sabaa fi sablammii hidhamtoota siyaasaa Oromoo federaalistoota ta'an hundayyuu wajjin marii godhuudhaan rakkoo Itoophiyaa kan hundeeffama kan furu malee filannoon kijjiba, filannoon sobaa, filannoon fakkeessan biyya kanaa fi waa takka godhuu hin deemtu. Inumaayyuu gaaga'amiinsa siyaasaa hamaa uumuu akka danda'u wanni kun ni kadeemu. Abiy Ahmed hidhamtoota siyaasaa Oromoo haal duree tokko malee badii takka warri hin dalagin ka hidhe Jawaar Mohammad fa'a hiikuu qaba. Jawaar Mohammad haga hidhame ji'a 5 fi guyyaa 25ti. Guyyaa 3 yookaan 4 keessattu ji'a 6 badii malee Jawaar Mohammad itti hidhame. Hidhamtoonni siyaasaa hundi itti hidhaman yaadachuu deemna. Dhimma Itoophiyaa keessa kan ammaan tana Benishanguliitiif bakka hedduu ka Tigraay keessatti ajjeecha sabaa fi sablammii dhimma hidhaa guddicha laga Abbayyaa gubbaatti wanni Jawaar Mohammad dubbate har'a jechuun akka waan raagaa tokkotti ilaalamee dubbatamaa jira. Jawaar Abiy Ahmed nama hiite kana biltsiginnaan gadhiisuu qabdi. Biltsiginnaan Oromiyaa suni alatti biltsiginnaan Oromiyaa Oromoo wajjin michuu hiriyyaa fira taatee hin beektu. Biltsiginnaan Oromiyaa diina qabsoo Oromooti. Jawaar Mohammad man hidhaatu teessiftanii warri yaadanii dorgomuu dandayu yaada mootummaa Abiy miidhuu dandayu yaadanii mo'achuu dandaya. Man hidhaatu galchitanii filannoon kijiba bakka Oromoo waan filatu hin qabnetti bakka Oromoo waan jaalatu hin qabnetti filannoo filachiisa filatamaa hin qabne filannoo kijiba ka Abbaa Irree tokko muuduu fi godhamu. Abbaa Irree jechuun yaada Itoophiyaa
inni deebisa ka Oromiyaa diigaa ijaaruu barbaaduuf godhamu filannoon sunini bu'aa hin qabu jechuudhaani akkasitti sararanii lafa kaa'uun barbaachisaadha. Yoo kun hin taane Itoophiyaan gara badii hamaatu deemutti jirti. Karaan badii sun himalli ammumaan tanaayyuu jalqabee jira. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo wayita kanattidha OPDO'n piroojeektii ishii kijiba warri soddaa yoo ishii muddee uummata Oromoo deeggarsa argachuu fi piroojeektiilee dharaa eebba dharaa fakkeessa waan adda addaa godhaa jirti. Kana uummati Oromoo irraa cufate hidhamtoonni siyaasaa akka gadhiifamni gaafileen bu'uura Itoophiyaa akka deebii argachuu dandeettu godhuun barbaachisaadha. Maddii rakkoo Oromiyaa Itoophiyaa siyaasaa dogongora ka olaantummaa Habashaa Amaaraa irraa maddu. Yoo naannoon federeeshinii ka diigamuu qabdu jiraate naannoon sabaa fi sablammii ukkaamsite irra taayaa jirtu. Kan naannolee hedduutti gargari babbahuu qabdu naannoo Amaaraa ta'uu qaba. Kana jechuu barbaannaa waan daawwattoonni hordoftaniif hedduu isin galateeffannaa. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo tamsaasii kennanii kan magaalaa guddeetti Minnesota St. Paul irraa kallattiin karaa miidiyaa hawaasummaa Facebook fi YouTube isin dabarsine kanuma fakkaataa waan daawwattoonni hordoftaniif hedduu galatooma. Tamsaasaa oduutni sa'aatota muraasan duballeetu wal agarree ka irra haasofnu ta'a. Ka ammaan tana hagasuma warri daawwattoonni hordoftanii hedduu galatooma. Warri facaasanii nu qoodan keessattuu galanni keenya dachaadha. Nagataya Facebook kenna fi YouTube kenna lala odeeffannoo adda addaa isin biraanii gahuu itti fufna. Dhukkubni koronaa vaayirasii tallaallitu argame jettanii ofii hin dagatina. Maaskii keessanitti fayyadamu. Faffageenya walirraa eeggachuu yoo ala baatanii galtanii harka dhiqachuu akkasumas sanitaayizeriitu fayyadamu akkuma kanaan dura gootanii godhuun barbaachisaadha. Keessattuu yeroon kun yeroo ayyaana Kirismaasitii fi waggaa haarawaa namni akka malee himalu waan taateef of eeggannoo godhachuun barbaachisaa ta'uu asumaan isinitti dhaammachuun barbaachisaadha. Odeeffannoo adda addaa ka biyya dhuftuu fi ka biyya keessattii fi ka guutuu addunyaa ka isin biraanii gara booda deebinee gennu ta'uu asumaan isinitti himna. Nagaan nu oola, nagaan nu bula.